السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كبجموتا چقافتوتا خينيا إدو جيرتنت سلامن خينيا إسنا ركبو إسنين جچا خوني سغلي بصناتي دران درسني حنگفوتو دو واني أرانتنا أوروميا خيسد ديما جيروان نمغمچي ساتي أكسومتي جالتوني بياتي في ummanni keenya ka Oromoodhaa mootummaa isaanii utubanii jabeessanii bira dhaabbachuudhaa fi bifatti fuula duraaf ummanni keenya itti rakkoo keessaa ittiin bahan faana dhawaadhaati jiran jetteeti oduun addeessiti. Akkasumatti gaa warreen tokko tokko warreen Abiyyii dura dhaabbatanii fi kan mootummaa teenya dura dhaabbachuu barbaadan karaan isaan irra jiran karaa dogongoraa ta'uu hubachiisuu qabna. Gurbaan kalee wallisee Engadda Jawaar Mohammad sheer godhe keekiyyaa badhaadhaa kajaamu hirriibaa ka'emo mana hidhaatii bahemo weer eeysa jira biyya alaa keessa jira moo biyya keessa jira inni yoommoo biyya keessa jiraate nagayni isaa akka eegamu shaneen mataa keessa dhooyteeti Abiyyiitu nyaate Abiyyiin dabaluus nyaate Abiyyiin tanaan nyaate baarrees nyaate balaan isaan nyaattu akkana jechuu taa'anii kanaafuu mucaasan nurraa eegaa gurbaasan gurbaan akka waan maraateetti karaa makiinaarra jechee harka facaasaa keekiyyaan harka facaasaa ammaan dura sirba jawwee kanatti milkaa'ina fakkaata guulaalee inni kabulloo sirba sani moosaa I don't know walliftoota kana hedduu waliin beeku kanumaafuu walleen saansuura ta'uu qabdi jechuu saansuura godhamuu qaba namni tokko oguu wallisu namni tokko biyyaaf oguu wallisu walleen isaa saansuura godhamuu qabdi yoo biyya keessa jiraate yoo ammoo biyya alaa jiraate maaliif nagee isaatiif saansuurri tahaa jechuu nagee isaatiif namni biyya keessa jiru yoo saansuurri illeen kan jiraanne ta'e dantaa isaatiif waan ummataa bu'aa qabu qoba irratti hundaa'ee sirbuu qabaa kun yaaduma hiichi. Freedom speech ammoo forever jiraachuu qabaa jechuudha. Freedom speech ka jiraachuu qabu ammoo walleen bilisummaadhaa walleen diddaa mootummaa san facaasuu fi walleen mootummaa jirtu facaafnee tabiraaf hin najuu Oromoochi haafneeti Tigree finnaa jaa keekiyyaan Oromoo haafneeti Tigree finnaa keekiyyaan Oromoo buqqaafneeti nafxanyaa finnaa jaa san ittiin dhiifnu nuti ka ummata Oromootti noo jennaani. Ittiin dhiifnu san never ittiin dhiifnu Oromoon maraataa ni qabna nama kashlabbee ni qabna kashlabboota warra akka Jawaar Mohammad kana wiyaaf ummata akkanaa hedduu qabna ka akkanaa kana ummataatu ifirraa dhoorkaa jechuudha kashlabbee yeroo isiin dalaysiifatanii yeroo gartee isiin hin barbaachifne out of service gootee darbu qabdaalatti gartee kuni kashlabboonni kun aluma kana iyyani amaaraa wajjin tarree galanii miidiyaa amaaraa irraa haa iyyani anguddoo wanni na ajaa'ibsiise yogguu isaan Abiyyiin amaaraan fixa jee Abiyyiin maarreen fixa jee Abiyyiin maarreen fixa jee amaarri kun nun jajuu amma wanni si ajaa'ibsiisu gazuu indaalkaachoo jedhanii gurbaan tokko asillee Abiyyii faa wajjin gaafa kan dhufee ture inni sun keeysaa bahe akka Lammaa Magarsaa kanatti keeysaa alatti utaalee beeyta fakkeenyaa fi doktora keenya itti aanaa habteetii fi doktora keenya mucaa milkeeysaa jedhamu san isaa waliin iyya bahee oggogga miidiyaa amaaraa kanarraa iyya itti aanaanis asii amaaraan fixa jee kunis asii milkeeysaan sun bar gaaf tokko na yaamee akkana naan jee gaaf tokko na yaamee akkana naan jee Abiyyiin ofiisan na yaameeti mi Abiyyiin waan akkana garbeeja kanaa hojii haasawa kun asii kana jaa kun yogguu kana rakkatee indaalkaachoon kun gazuun kun rakkateeti waan godhu dhabee baranii xifiifuu je gaaf tokko inni na yaamin jenne laal bari fiifuu ani gaaf tokko nama barataa Wallaggaa nama jabaa tokko arkeetiin namni kuni forum ministeerii keessa nuuf dalaguu dandayaa jee fuudhee Abiyyitti geessee je yogguu kana hogguudhaan abaluun fida'an ju'uun Abiyyiin maal naan jeeje nama Wallaggaa akkamiin na fiddaa nama Wallaggaatu nutti dhiyeessuun qabduu nu diiganii nu facaasanii ummata Wallaggaa nurraa fageessuu qabda naan jeeje ifirraa rakkate gaa'ii
rakkate akkam ta'a waan ju'u wallaalee jechuu gartee kanarratti waan ju'u wallaaleeti gazzuun itti aanaan asii iyya milkeessaan asii iyya kun professor Iskaayil Gabbisaa gamanaa iyya namni kun hundi Amaaraan fixaje kun Tigreen fixaje kun akkana je kun ofiisan na yaame ja Abiyyi maarreena godhe yaa'ii tana hunda namni dhaleenyu yaame tana mucaa shaneen ajjeefte san mucaa keenya jabaa wallisaa keenya jabaa Hacaaluu Hundeessaa kashaneen Finfinneetti ajjeefte san mucaa santu Abiyyiin na yaame akkana naan jee guyyaa tokko miidiyaa irra taa'e achi as qabuma goote hundinuu maali Abiyyiin na yaame Abiyyii fi Joohar walumaa hun agarre guyyaa tokko bakka afeerraatti wal argan guyyaa tokko hanga wal arganii yaadadha bar joollee teenya Abiyyi waliin dalagaa bar hanga jawween ofiisa san dhaqee fi hanga jawween vizitii dhaqe takkatti achi jira buugni reception jira reception jaanii nama dhufee fi nama bahe takkatti jira achi wanni dhoo isaan jiru prime minister bira prime minister mana joolleetii miti akkanuma ifi yaamee nama tokko dubbisuu hin danda'u prime minister namaatu nama qabeetti fida yoo personally mana saa keessa jiraate qofan abbaa fedhe dubbisuu danda'a malee bakka mootummaatti Abiyyi ofiisa isaan na yaame Abiyyi baribiran na yaame Hacaaluu dura waan taraje eega gaafa san qabannuma iyyati ijoolleen Oromoo keessaa jawween faan amala godhate Abiyyiin wallahi tuffii isaa ni hundubbisu waan akka jawwee tana waan kashlabbi akka Joowar Mohammad tana ni hundubbisu warra kaan itti dhiyaachuu hin danda'anii bar namni silaa itti isatti dhiyaachii danda'a ka dubbisuu danda'u Joowar Mohammad Jooharuu ifiif achi dhiibataa namni isa barbaaduun jiru achitti wafti tanaafu ifirratti laaffisa yoo kana diddan namoonni adda addaa kaasirraa qub tokkotti isin dhaabu isiniif caffeeraamis falmataa Ibroo Habtaamuu Lamuu isaan yoo isinirra bobbayanni adabattan wallahi billahi yoo isaan torbaanuma tokko isaan dalagaa isin godhatan faartee bulaa akkana je faartee amat tokko tana zakkartan jechuu amat tokko faarsee bultoonni lafaa ka'anii faarsee bultoonni kana jaanii faarsee bultoonni maarreeja maqaa bareedaan baaftanii daatis waan bareedaadha jechuu gartee Habtaamu rukuti gabbahi gingilchaarra geeffadhuuti irraa naqi hunda isii caffeenis irra deemaa jira falmataa Ibroo irra deemaa jira waa takkan fiddan isini bobbaana isin dura dhaabban yoo nuti Joowar Mohammad kana joollee Oromoo tana keessaa baasaa jirra amma tiriyeer isinittiin fudhatu Joowar Mohammad Oromoo keessaa balleessuuf sammuu Oromoo keessaa balleessuuf amas sadinuttiin fudhatu shanee hangam takka balleessin shanee sammuu Oromoo keessaa hangami balleessin shanee laal akka mana keessaa jaartiin tiyya akkana naceeti laal fiildi maarshaal taate qottee baaftee akkana naceeti yoona shanee tokko kuno amma green light dachii rabbi hundi naga Joowar Mohammad hanga suunuttiin fudhatu Joowar hanga shaneen nu fudhatte nuttiin fudhatu damage goona laal akka Abiyyiin Tigree daqqaqe san akkasi daqqaqna akkam jawwee yoo beerisittiin kofalle nuti namaa miti yoo fooyyee nu seete will be touch down dheereiseetiin sii qabaan akka shaneefatti gabaabsee namaan qabu beektaa baallama baatuma sadi nuu kannaa Abiyyi ari'uuf torbaan lama nuu kannaa maarree nuu kannaa miti amas sadiin sii kanna jawwe amas sadiitti sammuu ijoollee Oromoo keessaa fut si goona akka wayyaalleetti si baafna sammuu Oromoo keessaa maaliin si baafna ammaas hojiin si baafna maaliin si baafna haasa'uma kana khalaxaati dalayde takka dura keenya khalaxaati dalayde kana takka yogguu takka Oromiyaan bilisoomtayya amma dheengadda waan jettan Abiyyi Amaara malee fiddeessuu didee jettanii Abiyyi Amaara jettanii isinuma Abiyyi arrabsa Abiyyi Amaara malee nam tokkolleen fudhatu Abiyyi bitamtuu Amaaraati Abiyyi naftan jettanii waltan arrahoo Amaaraniin fixee jettan dubbiin teessan waldiidii jechuudha yogguu dubbiin teessan waldiiddu nuti kanuma uummata Oromoo garsiif laal jawween kunoo maraatee jiraa jennee kanuma garsiifna kanuma siin jenna gaa assalaamu alaykum rahmatullahi wa barakaatu waan u dhaggeeffattaniif galatooma bakka jirtanitti nagaan